Jaarsi kiyya wayi. Katamaa kana deema jedhamee baay'ee ilaalee ol deebi'a. Wayyoo. Seera isaa deemeera. Qoyni kan dabalaan dhufa jedhanii adda qaxaruu qabna. Silkiin illee hojjetu silaa beekaa. Hello. Nagaan jirtaa? Nagaa akkam si yaadee bara. Nagaa mi akkam? Jirra galata isaa akkam jirtamee? Hadha wala agarru kan. Katamaa deema jedhee kute jaarsi kiyya. Jaarsa kiyya taatu katamaa deema jedhee kuteessa. Eessa jirta? Ee akkam nagaa miifi? Jirra galata isaa akkam? Eekaa ati na dagattee dheetumaan. Ee inni illee hadha katamaa deema jedhee gabbahee. Sanumaaf sii dawwale. Jetteere. Ati na dagatteerta barana si jaalatta malee. Dhiisi hin jedhin mee. Dhiisi mee mee. Hin dagatteerta seeman beekan. Yeesheen badini kottu kaamma kottu yamman dhufuuti. Takka ee kottu fata fata jennaa meeshaa shambaa jennee deemna. Kottu kottu si yaadeera. Kottu mee akkas bakka lapheen tiyya laala gaafa akkana naan jettu dha na jetti mee kottu dhiisi. Ajee kottu ishee. Ajee. Hin turin ta'a. Dafi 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 atamtamatti na dura ga'uu qabda. Adduun kiyya jira. Ishi rakkoon qabu si eega. Ayyee ayyee. Finna takka. Fayyumee koo irraan baname. Aayaa bareedati. Akkam jirta? Nagaa jirta? Akkamati? Nagaa jirta? Akkamati? Nagumaani? Akkam jirta? Mee akkamati? Jirta? Jira galata rabbi. Akkam mee? Jira kun akkamati? Jirra akkam. Eelan si yaade, ee si yaade, ee si yaade. Maa kana badde? Lakkiin bannaan jira malee. Maaliin bilbiltu ani bara jaarsa kee sii bilbila jedhee jaarsi kee bakka akka xiqquma sitti dubbatu hin barbaadu beektaa? Lola jetteeti. Ee gaarii miti. Ani immoo akkana bakka xiqqishuma akka baqaatii sitti dhagahamu hin barbaadu. Sanumaaf bakka sii bilbiluu dide beektaa? Nagaa ta'a. Mee akkam jirta? Fayyaadha. Sitti tole immoo. Akkamati? Nagaa jirtaami? Jirra galata isaa akkam. Jirra kee akkamati? Nagaa wallaa akkam. Fayyaadha. Maaltu jira haarofti? Takka hin jiru. Achi gad deema jedhee hojii deemna naan jedhee na kaase. Hin deemu jedhee fadhee kunuun biraa hafee. Gaballee deemuu dhiisteerta amma karaa irratti ba'ee si eega beektaa gisee baay'ee karaa gubbaa dhaabadhee. Addan deemu na jala deemaa miilana. Ishii. Lukkuma kiyya qabatee deemuu eegale. Inuma si mee akkam jirta? Fayyaadha. Maal baddee akka malee baddee jirta? Lakkiin hin banneeti. Ishii. Qaalichi akka malee na shakka. Eshi. Waan kana hin beeku. Eshi. Waa dhagayeera ta'uu sana hin beeku. Katamaa jechuun deemna. Haaya shakkus qaba kaa inni illee shakkus qaba. Garuu akka inni shakku godhuu hin qabdu kaati. Maal balleessi yaaduma isaati. Maal yaa bareeda tiyyaa. Yoom si arge sillee? Sillee sin argine mi? Nan agarre ana. Sin beeku ba. Ana nan argine osoo na argillee nan beeku bara. Ana nan beeku bara. Asiniif sin dhassaabu waan biraatu jira malee. Osoo dura na beeke garuu shakkuu ni danda'a. Garuu ana nan beeku waan taateef jaalaluma keetiif ta'uu danda'a kan bareeda tiyya. Waan si jaalatuuf ta'uu danda'a bara. Namni nama jaalatu nama shakkaa bara. Garuu anaa ol siin jaalatu. Ani bal laphee kiyya kana laali. Lapheen kiyya kun akkanatti na keessa laa. Dhaq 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 jetti yoo karaa deemullee bakka waanuma kee ta'e yaada. Yoo maal gizee har'ammaa inumaayyuu gizee sadi laal hulaa banadhee gadi ba'eetiin akkuma gaafa du'aa deemtu laal shambaal jechaa deemtu sanitti akkasitti laal gadi ba'ee balbala fuuldura si ilaalaa siin ture bara. Baay'een boorsammaa fi ammalaa qalbiin keessi na bira jirti. Eshi. Isuma gabbahuu dide. Ni Maal? gabbahuu dide na akka amma isa lokuma isaa eege dhiyeessumaa gabbahuu sii dhawwan. Ay bareeda ta'e. Maal maal. Bakka Ani Ogummaa qabeessi kun gadhaa bara akka sana dhufinnaa Taasa sodaadha yoo malee dhufe bara. waan biraa jedha. Hai wanni hannaatu immoo toltu beektaa. Qaanyi. Eshi. Mee akkam jirta ree ati? Ni ga wallahi. Yaa bareeda tiyya yaa Akkam bareeda ree? tiyya. Jira jiru ani. Jirta? Ani waan yaaddoo keetii malee jira. Nyaannis naa si faa'u didii. Bishaanis gararra bishaanis naa si faa'u didii. Homa kee malee ganama homa kee tan yaada galgala homa kee tan yaada. Ani osoo tultii bar si jalaa adoo si fudhadhe natti tolaa bara. Natti tolaa bara. Eeyyamu Natti tolaa shari'aan bara. jedhame. Dhiisimeen illee nin fedha isallee dhabuun fedhu isillee dhabuun fedhu. Sillachuu nin fedha. Maal anuma argitee mii dura. Haadha lamsee argu malee isuma naa wayyaa dhiise amma isuma jala jiraame. Eshi. Isuma naa wayyaa gee. Dhiisimee amma akka san nu dhagaa. Wanni nu dhagaa dhiisimee. Yoo nu dhageenye nu dhiisu. Maal Waan bada dhaga'u? badaa nu kaase. Maal dhaga'ullee barre amma naafate akkuma jirutti waliin jirra miti ree. Tiyyaaf ta'e rabbiin malee namni beeku jira. Jiru dhossineeti kan shiqqee jedhan shiqqee zabana kanaan beeknu. Ani bari garaan kiyya kun bakka taa'uu dadhabee bakka jechuun amma immoo iyyuu hawaatumaan guyyaa bulaa deemu guyyaa bulaa deemu jaalalli teetuun natti hammaatte na kutte fuute naan kutte bara qalbiin tiyya nagaa argataa hin jirtu. Maali nagaan argadhu bara maali bilbila mistiraan qabdu naaf hin bilbiltu yoo gadi baatu naan bilbiltu. Gisee gebboo gobboo bilbila gin ammoo akkanatti ilaali isa bira taa'ee sitti haasa'u eenyu wajjin haasofta maal wajjin haasofta waan jedhu. Gaafa jaarsi kee sibsabaa deemu jechuudha gaafa Akkana walgahii maal- deemu sanii gaafa akkana tokko ati dhufuu ati si jedhee dawwala. jechuudha gaafa san dhufuu barbaadeeti hulaa kee kana dura obboleessi kee sun eenyu maqaan isaa obboleessa kee sun inni asiin taraa ture beektaa isa argeetiin bakka nama birallee fakkaadhee hiriyyaa isaatillee fakkaadhuu dubbisuu jedhee bakka akkamittan Sirrii jal'iftee jetteetumaan seenta. nama Nagaa tokko mana dubbiftee deemta malee waan. nama tokko maalummaa mucaan dammoo haylanyaadha beektaa mucaan sun yeroo baay'ee namallee wal lolaa even waan namaa irraa beekuu hin dandeettu sanumaa jedheeti. Inni akkam jirta ree qashtii biyyaati. Si yaadee bara baay'ee si yaadee bara. Qallaalee si yaadne bara. Garuu hagaan si yaadate ni yaadne. Osoo si yaaduu baadhee si dawwala. Amma eessatti naa dawwala? No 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 no. Hagaan si yaade himane akka ni yaadattu hin beekamu. Hagaan si yaade godhu ati ni yaaddu. Ani baay'ee tokko si yaada bara baay'ee tokko si yaada bara. Mee fuulli kiyya kun akkana jira gisee dura. Ani bar jaalala keetii bar hangan ammaa gaa'ila dhiisee hanga ammaa gaa'ila kiyya dhiisee kan taa'atiin hin jiru bar jaalala keetii bar. Jaalala Maal keetii amma keessa eegaa jira. jirta? Ani moo hanga ammaatitti gaa'ilatti hin kalofne ani hanga ammaa gaa'ila bira hin geenye ani. Siman eegaatiin hin jira bar. Maal gaafa warri kees kennu dirqama si kenne bar warri kee bar. Garuu iddoo dirqamaa kana akkuma taa'e itti fufa itti yaada jirtaati. Maaliin godha akkatti seene jedheetuma. Bakka nagaa itti yaada jirtaa. Yaadni illee gin beekaa yoo ga'uullee danda'a ga'uu dhabu gaafa jilbaanii keenyatti waan biraa dhuma ga'uullee dandeenya. Amma hojiin kee maali ati? Jinkii oseetuma taa'u malee maal Maal malee taa'e hojii dalaguu hin qabdu. Ay gisee takka takka hin qaba. Bakka. Yooma nagarree nu jennaree mee jechuun guyyaa siif mijaa'e ati guyyaa anaa hin mijaa'e jettu. Bakka iftiin qaba 15dha al takka hin qaba iftiin. Gaaf sana wal argine. Guyyaa sanii hin jiraanne siif dawwala arguu hin dandeenye. Maal iddoo dalagaa keetii waa dhufaa maal akkasii Inni miti kaa. aadaan lama. Iddoo dalagaa keetiin dhufumaa maa akkuma dubbadhu. Hin dhufu marree galgala bahaa. Maarree maarree ati dalagaa jiraatte taphtee wajjin dabarsuu hin dandeenyu. Hin dandeenya rakkoo hin qabu. Dhufa dawwala isaatii si dawwala. Eshi. Rakkoo hin qabu normaal immoo si dawwala. Dawwala. Sa'aatii sitti mijamoo dalagaa waan qabdu. Mee guyyaan ati dalagaa kee itti jammartu amma samoonii kana dalagaan dhaabbatee jira akkasittan akka dhagayetti hiriyoota teetillee gaafadheera. Eenyuun mucattii hiriyaa teetii sanillee gaafadhee jira. Saamiraa gaafadheera. Dalagaan dhiyeenya kana cufatee jira. Anis akkana hin jenneen kaa. Akkana immoo hin jedhamu hin beektaa. Akkami dalagaan maal maal jennaan dalagaan cufamee jira. Torbee tana keessa dalagaan hin jiru naan jette. Almost ka isiitiif keessan garaagarummaa qabaachuu danda'a. Mee ati guyyaa kam keessa dalagaa gaaf kam jammarta? Gaafa dalagaa jammartu hundatu yaa guyyaa dalagaa keetii jaarsi kee hin beeku waan taateef gaaf san keessaa gaafa tokko qaxaroo godhattee waliin dabarsuu ni dandeenya jechuudha. Bar jaalaluma akkaana godhaa barana. Ani jaalalli Jaalaluma kiyya akkana si hin mirqaansaa. beekaa miti. Jaalalli kee bar yeroo baay'ee namallee adda na baasee ture wanta keessa hin seenin hin qabu ni Akkasi kaa maamaa tiyya. Si yaadee min akkas jedhi kaane akka malee si yaadee jira. Bar si yaadee bar akkam. Ulaa mee mee gallaali mee. Maaliif fagoo deeman jenne? Lakki deebi'uu danda'a beekaa hin amansiisu namichi kun. Maal qaba godhaa? Awwa maal naan jette nama hin jiru naan jenne hin jiru naan jenne maal akkana gootaati? Maal akkana gootaati? Awwa maal ishii sina seensista eessa seenaan? Eessa seenaan? Eessa seenaan? Awwa maal taate sinamaa akkana goota? Awwa maal? Ishii taa'ee maal godha? Ishii maal godha? Mee maal godha isheen?